Mee madiin Eenyunni? Jinaddiin Kazinaa eetenechi. isin jirtu ofii jedhee madiidhaan. Oh, nu akkasuma akkasuma niin jenna bari. Adda Abdusalaam. Madii wallaahi madii eengadda chaachaas jala jirta yuuzariin sagalee koos dhageessetta madii wajjin atu teenyu akkuma durii sitti dawwalu sana isiin na dawwalchiiste malee ani yaada sitti dawwalu diqqoo biyya deemaa jira Sana ofii rakkadhee kooti sitti anasitti dawwale naasaa jedhee kan baran. yaa Anasitti akkasitti na maa sagalee hawwachiise deebisee malee harka koo qabneefi. sijjammar waasaappii jijjiiruufani waliin agarru garuu immoo akkan an bilbile sitti hin fakkaatiin hin jedhe hin beekta akkanan siin bilbille. No, ana bara anatu iyyuu gizee inni yoo kaasee aggaaxamii heloo gizeen jedhee fatuun galteettiitti beekamtii ree. Akkuma gurree goone sana. Saniifi malee. Ayiwaa akkas dhagahee bakka amma dhagaheera galatoom alhamdulillah. Eenyunni? Yoo dhageenya sirba qabu ariifaan itti ta'in. Ani waan duriyaa lamaa fi Ariifaan isin galchu. Ariifaan si gadhe. Ariifaan tuqin gadhe. Gin ደግሞ ariifaa dur kubbaayyaa jedheen arrabsa malee lakkaas akkana dheerattamoo caammaarra baate ariifa rabbi Wallaahi siluma ariifaan sirran gabaabbattu fatu. Oo ariifaan Wallaahi narra gabaabbatti wallaahi No narra no gabaabbatti. ma abboo namni akkoo akkasii Laa laa beeksisaa laa laa bara. laa. Sirran Waa'ee gabaabbattu. sittan hima. Ayyee sittan hima. Arrabuma Ariifaan gaayaa arrabni masaanuu gaatii bareedduudhaatiin har'a caaltan jedhamu diriyaan nurmaaf si dhiisne. bareeda diriyaan irraa bareeda ariifaa. Eeka Bataam diriyaana namni sodaa abbii hin qabne akkamitti irraa bareeda ree waanuma abbii xiqqoo si qabduu fi makaakkalañaa dha dheertuus miti gabaabduus miti dheertuus miti. Ammas immoo siin furdoota isaas miti qalloos miti. Yaa yaa Makaakkalañaadha. masaanuu dhagaa arraba masaanuu hin beeknaa dhumaaf dhiisne malee bareedduun jettu silas. ግን ማሻአላ በጣም ነው የሚያምርባት። Miskiina koo nama viidiyoo si waraabu dhabdeeyyuu malee jechuudha. Silaa Garuu hin diriyaa suuqqanne miti ariifaan. diriyaa si suuqqattee silaa qan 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 jettiyyuu. No, suuqqattee nu waraabuu qabda ariifaa. Mudhiin keessa irratti akka inni dhaabbate ilaaluuf dheerina keetiif gabaabina kee adda baafanna. Suuqadheetanis ni duuba Nama si waraabu dhabde sa'a isnaapchaatii qabdaa lubbustiin himaa zadeetti waraabbattu. Rabbi adiinaa fi misnaapchaatii yoo jiraate akkasitti. Inni himu. Naafi mimee Atis rakkoo keessa jirta. Wallaahi jira Rakkoo maas guddaa. nabaatii lakkoofsarra keessa. Fidu Arbeezaa nyaata irratti kaamu irra kaa'ee daqiiqaa 10 irra kaa'ee achi siqee dhaabadhee nuuf waraaba. Eegaa. Tiktaakii yoo ta'e tiktaakii ni fakkeenyaa fi murtee murtee yeroo baaftu booddee si rakkisuu danda'a waan ta'eef isnaapchaatii irratti dheeraadhuma isaa jechuudha achi deemtee as deemtee waraabdee kaatee seef goota ammas gara biraatiinis ammas immoo amma gara biraas keessee deemtee waraabda ammas bakka biraatti waraabdee kaatee iyyuu murtee murtee walitti qaxxaltee poossatta intinii irratti tiktaakii irratti immoo fiddee jechuudha isnaapchaatii keessaa buufattee immoo. Viidiyoo ittiin Anata waraabnu. akka nama tikta akka nama waa waraabuu viidiyoo faa gisee namni laayivii irra jirutti waraabuu giseen tuqee kee kaameericha irra kaasee kaatee booda yoo keessaa murtee baasuu jette hin ta'u. Haga sana yaalaa ture ani. In ta'u ka tiiktaakii irra yoo keesse sagaleen ati muuziqaa jette yookiin yoo ati murtee baafte bakka ati sirbicha duukaa jedhaa jirtu sun muramee wajjin bahaa Hin ta'u. achii dhufee walitti hin galu. Maammad. Haqamuu hin danda'u. Oh, Maammad irra rafee. Kanaafuu achitti waraabdee kaatee fiddee Silkii ta'a. Fatuun akkaawuntii hin bananne hadha deemteetti intinii guyyaa tokkoon hin banamu guyyaa Yaa guyyaa tokkoon hin banamu. bor yookaan iftaan hin Guyyaa lama banama waan jiru hundayyuu isinitti himne jechuudha. Jenna hagasittuu immoo fatuu jajjabeessaa nuti isin jajjabeessaa irraa baqqaa hin beektan egaa. Kana sana inni waan sofne ammoo Wallaahi taarikii biraa si keessa seenudha. duunaanis madiinis laayivii seeni naan jedhani keessaan wallaahi ni magbaat hassaab raasuu yellanyim wallaahi laazii. No seeni kan siin Ani jennee fi yaaduma bari akka siin dabbarree fi namni namaa wal argitee namaa wal baratteetta waan ta'eef namni namaa wal baratee gaafa qobummaan itti dhagahame hin dabbarama. Waayifaayi bitattee? Chaarjiidha. ጓደኛ ፊድ እህቴ በያት ያው ያኒ በአባት በኩል ዝምድና አለ እና ናፍዴ ሲል ናፍዴ dhufte Bakka Waayifaayidha? amma amma bitatutti kana fayyadami. As keessan kaa'a malee inni as keessa jiru silkii koo ibiddatti balbala. Yaa waayifaayi si wayya bilbila ino isa daataan. በዛ ላይ ደግሞ ቀን ቀን ይሞቃል መሰለኝ ጅማ እንትንnis hin jiru. Wayi tilaantinaa qiyaamaa rabbii ture Jimmaa wallaahi wallamiti mana hadha wayyuu. Guyyaa guyyaa ነው አያ Akistii akistii kiyyaa barmaree maal? Amaanaadha amaanaadha fatuu ishii. Situ akistiidha moo isiitu akistiidha fatu? Warri bira jirtanuu warri nu dhagaartanuu fatuu keenya amaanaadha. Tankabaakabaa akka waan tokkotti hin dhagahamne akka hin rakkanne akka hin beelofne akka hin dheebonne jechuudha. Kolfisiisaa xabsiisaa ምንም ነገር ትዝ እንዳይላት አድርጉ ከቻላችሁ። Maree ishee adiin. አይ nama biyyaa maraabaa jette. Maraabaa jette maazariin koo tokkoyyuu. ወይኔ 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 ልዩ ተዝታ nuti kaastani. Ee wallaahi. Ee eebbisiin sin eebbisaa jirti dhagahaa. Nagaa fayyaa, Amiin. nagaa jiraadhaa. Amiin Amiin. Umrii keessa na dheeratu abbaa koo. amiin wayyoo Ibsaa hokkalam. amiin Akkuma kana ibsaa hokkalamtanii isiniif isaadha abbaa ta'u rabbi. amiin Amiin. Hundinuu biyya ormaa jira biyya ormaatii qabna nu hundinuu. amiin Rabbi isin biraa jiraatu haadha koo. amiin amiin Amma sol. Salmaan sin Fatu adda isaanii nu dhungadhu. Hayii asii ka'ee moo? Banifaas leen maamaa koo itti Suma haasofsiisu jedhee dibaran. ol ka'e. Jarri ijoollee Jimmaas jirti, Wallaggi jiranii, Arsiin jiru, Baaleen jiru, Harargeen jirti, Booranni jira, Gondareen jirti. Yaa. Indee gastiirra nama kana hunda jira jedhee ilaalee baran. Warrumaas jala jiru kan nama 2100 dhugumaa bara kutumaa kutaa hunda jira. Kan baataa Adaadaa walaayitaa kooti. wanni dhabame jiru. Jaallatu beektamti. Zamee. Buna dhugdeettaa fatu. Ee ee. Buna dhugi gaasitti buna torba waraabdaa isa fa'i ta'uu danda'a mataan. Laalaa dhugee gara masira dhugeera. Laalaan nu goona aduun isaa aduu miti bakkeen. ጊዜ akkana laalamu bakkeen. ምንድን ነው mataa keetti maal gootee akkam guddatan mataa nama lamaaf gaala. Torba waraabda jennaan torba waraabda. Ababaa kaleessa waraabbachuun dadhabee bara. Ah, garaan na dadhabee jechuudha. Boo'ichaan eegala gizeen eerpoortii Jimmaa qaqqabu. Garaan na hammaate atuun viidiyoo Ammayyuu waraabbachuun waraabbatta isaanii wajjiniin akaakaan miti. Laalaa nan maradhe. Oromoon gaafa bor jedhu. Ati koo Oromoo xuxxeen beektu by the way. Yaa Oromoo xuxxeen beeku. Balkaabaa ati takkaa Oromoo xuxxeen beektu ati ofitti qooste malee fatu. Haga muudii qabattu, haga qoostu, haga miitus ofirratti malee takkaa nama miite hin beektu by the way miidiyaa kanarratti. Ajandaa fiddeef hin beektu. Ajandaa nam fiddee jechuudha. Ajandaa ittiin Namaa keessa iyyuu nan galaa. Namni wal arrabsee ajandaa namni ittiin wal raggaxee kutaaf gandaan wal qoodu keessa seentee hin beektu. Amantaadhaan keessa seentee hin beektu. Siyaasa keessa seentee hin beektu. Maaliin Oromoo xuxxeennaan Oromoon si xuxxe. Ati koo miitus of miite bar. Kilooraksii dudduufiif of miitu of miit muudii qabattu ofirratti. Boossus ofuma miite malee wallaahi nama miite hin beektu dhugaa dubbachuuf taanaan. Kolfisiistus ijoollee ofuma irratti muudii qabattee ofumaa waan ta'e haasoftee intini jette malee kolfisiista malee jechuudha waan argite haasoftee. Takkaa isaan vaayiraalii namaatiin dhufee yoo jaarsaaf jaartii. No, namni koo gaafa ajandaa dhabeeffatu namuma kana walitti naqa bar. Ajandaa amantii keessa seena bar. Ajandaa siyaasaa keessa seena. Ajandaa kutaaf kutaa gandaaf gandaaf seenaa bar. Ati kanatti hin beek ati kana keessa hin jirtu. Qoostus ofitti qoostaa. Maalis jettu bakka ofuma irratti wanta ati gootu hundinuu bakka. Kanaafuu miitee hin beektu ofuma miite malee. Waggaa meeqa si wajjiniin hin jedhani. Mee warri wallaahi dhugaadha nu tuqxeen beektottani. Hundi jaraatu wallaahi dhugaadha jedhani. Komentii jalatti maa dhugaadha kan beeku bar. Dhugaadha wallaahi. Yaa naa jal hattaa jaarsaaf jaartii wal fuudhan jedhee viidiyoon hojjedhu an bar. Wallaahi Fatu peejii koo jala wanti tokko hin jiru. namnati biite yoo jiraate anumaaf madiidha bakka. Takka taqqees yoo ta'e yoo ragaxaas ta'e yoo maalis ta'e. Wallaahi. Urgoos miidheera urgoo urgoos miidheera. Takki takkii namni akka keenyaa takki takki godhame hin jiru subhaana rabbil kalaq maqaan nutti moggaadhe hin jiru maqaan nutti hin baanes hin jiru. ትልቁ ትንሹ ጠቂት ዱር gaafa si wajjin wal loltu የጠቅጠቅ ብዛቱ ማለት ነው የሷ ውይ Nuyi kan isii takka takka gootu namni siin akka keenyaa takka takka goote hin jiru. Maan beeku maal yuuzar ba yuuzar isii sirnaቸው. Hin kolfinaa baay'isoo. Gurri Madiin hedduu beela wallaahi wallaahi madiin hin beetifatu isa aniifati isa guddaa wal bilooknee waliin cinnee waliin oodnee laa karaa irrattitu wal argine jechuudha. Maaluma narra feeta jedhee kanan si qabee si gaafadhu jechuudha. Garuu immoo yuuzariidhaan dhufeen keessi godha. Hin beektu garuu Keessi ati. gooti koomentii gooti fatuu koo jetti minaamin jetti. Hin kolfina. Wallaahi dhufeen keessi sii kenne jechuudha. Kolfina turre bakka teenye. Isa faa gisee muuziqaa dhaggeeffannu an yuuzariin isin yuuzariin dhufnee fatuu fatuu koo mina asiinis keessi gooti an yuuzarii anis yuuzariidhaan koomentiin godha ati hin beektu ati anis hoddeedha bar. Wallaahi hin beektu garuu isiin. Akka diinaatti nu laalti mootii barbakkeedha. Isiin. Alaata gaa isiin immoo. Isin jaallannaanis akkasuma lollaanis akkasuma bar. Anaan Mucuma si guyyaa lollaan akka tokko xalaataatti yuuzarii ilaalama. koo Achumaan bilookii xalaata fixee ta'ama. Fatuu bira. yuuzarii koo bilookii fixee siidu ከዛ ፌስቡክ irraa banadhee dhufee fatuu koo jedhe wayyee yuuzar wayyee wayyee naa jedhe onnee sii kennaa onnee deemtu. Yaa habiibti yuuzarii yuuzarii ittiin haasa'u minaaminiidhaan hin deemu beektaa? Yuuzarii isiin hin beekne wayii jira achumaan koyinii kana. Anuu wallaahi anuu sii giiftii sii kenneen beeka madiidhaan akkaawuntii sana itti. Fatuun yuuzarii wayii qabdi barsiidu. Nan beeka wallaahi. Yuuzarii chaachannaa kenneen wallaahi akkaawuntii chaachannaa kenneen qaba wallaahi. Yuuzaricha nan beeka fatu yeroo ati giiftii naa kennitu koo nagaadha barnu. No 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 ara madii yuuzarii biraati. No yeroo Laman ta'e qaba laa wayii lama naa kennu. yeroo Fatu ta'e isa wayii Amaariffaa sana laa sana malee ka biraan beeku. No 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 ara bar no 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 no. yeroo biraa yeroo ta'e wayii garuu wal loltanii jirtanii ansi biran jira iyyuu giiftii sii kennaa turte callisee ammoo akka dhufe. Gaafa keetiin Kan dhokkaan biraatiin. ture kan siis immoo dhoksuun giddeetaa dheedhe garuu aaran itti qaba garuu immoo hin dubbanne. Giiftii naa kennitee egaa. Madi wallaahi akka ati hin dubbanne bareedan Maaliin godhe jedhe ree madi madii? wallaahi. Maa madiinaan beektu maqaa biriidha. Hin dubbattu hin duti malee si Kolfaan jammarsiin. ture uumama Haa siin kana dura gootu wallaahi. amma isiin godhatte jedhe. Warabbal kaabaa jechuudha. Kunoo maamadiin ni gaanyo manduune walakkaa keenya jirti miti. Isiidhaanis bara akka xalaataatiin ulaaltaa barati. Diinni kan koo jira. Jettee himattaa beektaati ala. Garuun immoo indoomi tuufaan si tuttuqnee jennaan jechuudha. Nu waa'ee keenya haasofte iyyuu hin feenanu. Haasofte feena. Wallaahi osoo takka takka nu goote iyyuu hin kolfina kaa. Nuyi gaa kun kun ana gaa kun ana kun immoo si Intala jennaa gurree waliin. dhufee ara la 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 gurreen fi yaasoon dhufanii ara Abeet gaafa gurreen jiru fa'aa akka inni natti tolu dhaggeeffachuun Gurreen inni akka fatiyaa xiqqattu qofa fedha. osoo namni biraa hin jiraatin yaa dhaqi dhaqii jara. Wuyi wuyi An wuyi. gaafa gurree qofti faan taa'ee jechuudha wajjin bakka nurra deemtanu aaw yaa jedha gaafaan si kaa'e si kaa'e. Kolfa gaa yeroo tinu tuttu. Kolfina teenye. Yaa koo yuuzaruu koo yoonee nagar jedhan jedhan. Achuma Yuuzar. fatiyaan kun egaa inuma na axxanaaggarti. Soba faatti ma bar sanii sobatti mee jedhee na axxanaaggarti isiin. Soba nutti manii nama sukkaara natti qabsa. Wallaahi fatu amantee amanuu baattee kunoo madiin jirti biti takkaa guyyaa tokko xaqqi xaqqee keessatti aarra hin beeknu isati amarrartu aarra malee. Takka Isati amarrartu Ani aarra ka malee. jaalladheetii miti kaa. No, Jaalladhee miti jechuun bar. maa namni kun bora inni araaramaan beektu maaf amarrarti jennee aarrayyuu malee nu. Amala siiti. Isa xaqqi xaqqee takkaa guyyaa takka hin kolfinaa siin jedhe bar dhufnee komentii faa barreessinaa hin sirbinaa minaamin jennaa. Gaafa faa gurreef isin faa jirtan yookaan sii duunaan na barreessa baafatu bira deemi jettee na barreessiti yookaan ani itti barreessa. እዚህ ታር እዚህ ስር ናቸው jenna yoo barbaannes. Hin jettu እዚህ ስር dhugaadha. ናቸው። እዚህ ስር ዝም ብሎ በዩዘር ተቆልፎ ነው ያሉት። Guyyaa tokko tokko garuu join godha gisuma isiin akkana itti faa beekaa. Gisee nagaa qabdu gaa. Isiinuun namanti barreessinaa jechuutti. Gurree gurree gurreenii fi yaassoon maanoo na tuqsiisu bar dhufanii dhufanii. Anchi namni yaani jira mitiire yoo hagam walitti aareyyuu namni bakka gaafa nama takkaan wal jaallatu yookaan wal bu'eyyuu inuma wal hordofa bakka. Gin gaafa aariin aarii yoo immoo xiggii gahe ijaan argaa nama sanaa jibbita. Ani Yoo namni yeroo kun si aarse. yaa An wallaahi isiniin hangan isinii wajjin wallale nama biraatiin hin wallalle gin nama wayii garumti koo itti na fayyuu dide bakka garaan koo itti na fayyuu dide. Nama dheengaddaati? No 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 wallaahi isinitti hin himne bar siduunaan beektanu abbicha atu isinitti hime hin garramamtu garuu በጣም ትገረማላችሁ ግን abbicha sana garaan itti na fayyuu dide. Ati waa dagattaa bara. Dhiisi fatu hin dagatama. Nam tokkotti qiimii qabate. No wallaahi na fayyuu nan fayyu yaaleen dadhabe. Dhiisi wallaahi. Itti nanaasaa Namni jechuun namni. nanaasaa best friend nan. Oh okay. Naumaa softuun Walla immoo. amma moo na gaggeessuu iyyuu na gaggeesseera abbichi sun. Oh. Garaa keessa malee. Anatu garaan hin fayyiin. Isa naan jette sanii badi. Kanan sitti hime sana. Uu. Sittan hima siidu wallaahi እኔ መቼም ቢሆን እኔ መቼም nan fayyu madi walla agarteemi nan fayyu immoo na didee bakka inuma na dide garaan na dide Tokko tokko. takkaa siiduun akka ሰው ጋር ተጣልቼ nama wajjin wallalee an garaan na fayya Yaa. ግን kanammoo natti jabaate kun maaliif akka ta'e beektaa bakka uu Garuu immoo amma namni sin hubatu hubatu amma isuma kana to'ate nama biraatti waa dubbatte namni biraa waan biraatti ee namni nan amanu namni amanu immoo jira No, sin nama hubatu baay'een yaani. na gaafatee jira iyyuu shakkee Si hubatu waa yaani shakkee namni. Dhiisi bakka. Yaa namni Ammas si hubatu. akkasitti naasa'in namni ammas footoodhuma namaatii walitti laxxafee. Haadha faaxee jedhu laa. Oh, Haadha barbaade. faaxee moo rabbiin koo shaahida natti ta'u du'a maazarii kootiidha biyyan jira miti. Bakka haati koo deemte naa geessu koo Irra dhiisi qabriin kee akkasitti kakatin. Ani wallaahi haadha faaxee jechuun በጣም Nama feema nama miidiyaa miti bari. nama miidiyaa miti wallaahi Nama wallaahi miidiyaa miti namni sun. nama miidiyaa fayyadamu miti warabbal kaaba. ይህ ሲበቃ ፈቱ አከስቲ ናሰይን እንደዚህ ራሱ አታውሪ። ለምን እንደሆነ ታውቂያለሽ? እነሱ ለማነካካት ማለት ነው ከሰው ፎቶ ጋር ይለጥፋሉ። ቤታም የምን ዘበነ ካለ Saniif iyyuu nama miidiyaa miti jedhaatti bari. akka dhiyoo kanaa si godhu kan waan ati waan biraa softe makiidhaa walitti hidhanii walitti si buusaniiru amma dura. Jalli fooloodha jedhaniiti. Yaa fooloodha jedhaniyyuu footoo namaa walitti Ati hidhatu. akka kootii taate moo halkan halkan rafuu eegaltee? Ee halkanirra faansilumayyuu qaata qaatarraa haga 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 magribaatti rafu bar. Ani anuma taate kaa? Halkan rafa halkan guutuu reediin yeroo inni sa'aatii magribatti bahuun argu inni ala oolee dhufa sa'aatii meeqattan ka'a. Amma fakkeenyaaf gara sa'aatii kamsaa faan rafaa yookiin sittaa faan rafaa qanii magribatti faa rafutu jira. Halkanin rafaa bulaa likk Anuma sa'aatii bakka. wahdaa አንዳንዴ ትናሸር naan ka'a. Laayibiin dhiistee ati sila galgala geemu. Sa'a wahdaa ምናምን maal tokko tokko seenee nama kora garuu yeroo qaatan dhiise torbee caaleera. Ana amma akkas na badee hirribni isaatii isaa. Bareeda harka rafuun maal ibboo? Mareedii tunaa ምናምን dura maqee keessa. Torbee tokko dhukkeen irraa kaasee na dhukkubee na dhukkubee jechuudha. Maaltu? Maaliin beekaa waan isaa beekaa nama sadii mana keessatti jechuudha ramii mataanii oolle. Bahi! Wallaahi. Maa laayibii yeroo jirtanii gizee hunda. Eegaa maa akkamitti banna? Dhiyooti no. Adagaallo. Qufaadhaa? Laa laa kibboo waanuma jabaate. Sharkattee ነው Rafatu anchi dammoo min na'u. ግልጽ ታደርገዋለች እንዴ እንደዚህ? እኔ ራሴ ወደ እየጮኸ ነው ወላ ገራ Sanii yaadatte? ኦኬ ፈቱ፣ አሁን በዚህ ሰዓት እንደዚህ አይነት ነገር ያጠቃሻል። ወላሂ ተጠንቀቂ። Ee kan nyaata fa'aa. ወላሂ ላዚም ጀረቤ የሆነ ሚይዝ የለ ወላሂ ሰው ጃለቲ nama Rabbiin namaan hin gahin. Diraamaa kana jechuudha gaafuma qaamaa wal argine sitti hima malee madi. Wayne. Yoo tokkos diraamaa Warafaa akkasii mana hojii tokko beektaa madii yaadatta? Warafaa mana hojii. Astagfirullah. Ajaa'iba wallahi. Leenca kana gaxxuqaame Oromoo gannaataachuu simattanu leencaan. Ay, Fatu, intini dabar. Ma mamoonni kan kee warra waa gattu